Salaamu alaikum. Jarri keenya jirtu. Laa ilaaha illallah. Qorri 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 jechuudha. Qorri naasaamu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jirra jirtuu obboleewwan keenya biyya duniyaatti argamtanu. Baga nagaa taatanii, baga nuuf jiraattanii, ammallee jiraadha isiniin jenna. Namoonni hedduun Fatihaa Mujaahid miidiyaa irratti beektu, itti dhiyeenyaan hin beektanu. Fatihaa Mujaahid jechuun dhugaa rabbii dubbachuudhaaf akka miidiyaa irratti ilaaltanuu fi akka lafa irratti ilaaltanu miti, nama aqli qabeettii qalbii qabeettiidha lafa irratti. Miidiyaa irratti tarii egaa manni miidiyaa kun fayyaa si maraachaa maraatus tasa maraachaa. Alhamdulillah, fatuuni rabbiin akkuma cabsetti okkolcha. Gaa cabaan lama immoo walitti fayyaadha. Obboleettiin kootis cabdeetti, anis cabeen jira kanaan dura. Cabaan na jennu miilaa miti, lapheen nama cabaa. Rabbi immoo akka cabsetti okkolcha. Alhamdulillah rabbil aalamiin, Fatihaanii haala gaarii keessa jirti. Sabarteetti. Namoonni hedduun dhiphatanii argaan jira WhatsAppii irra. Sagalee isinii deebisuu dhiisus WhatsAppii koo busy kan gootanii jirtanu dhimma Fatihaatiif harki caalaan. Fatihaanii alhamdulillah kunoo gaarii jirti. Haamileen sii tuqamee jira, haa ta'u malee alhamdulillah jettee taqabbaltee jirti. Waan nama ajaa'ibu, gaafuma gaddaa sana erga itti himamee ka'ee takka jeettee waan danuu dubbattee kaate, akka ani isin eegne, akka isin hin eegne ta'e dubbiini. Wallaahi kaatee waddaattee salaatte, waddaattee salaatudha jettee hammaama seentee kufte, kuftee of wallaalte. Yaa rabbii koo, alhamdulillah kan islaama gootee na uumte, islaama gootee na jiraachisaa jirtu. Amantaan keenya waa danuu irratti sabriis nama barsiisa, akka itti sabaranis nama barsiisa. Yeroo sana salaatuudhaaf dirqamte, salaatuudha jettee yeroo isin gara hammaamaa yookiin mana bishaan jiru waddaachuudhaaf ol galtu, akka carraa ta'e of wallaaltee kuftee daqiiqaa 51 fi sana booddee ijoolleen bishaan itti naqanii gara shaaworii galchanii achumatti kaatee isumaanuu waddaattee ol galtee salaattee, haadha isiitii illee makfiraa kadhattee, du'aa'ii kadhattee, wallaahi guyyaan guyyaa gaafa sanaatii baay'ee gara rabbii isiitti deebitee yaa rabbi jettee du'aa'ii haadha isiitiif kadhataa jirti. Amma immoo mana keessa turtee hadhaa xiqqoo na wajjiniin obboleettii keenya dhukkubfatte tokko si wajjin mana hakimii geessaa jettee immoo gara kayrii kanatti, kana booddee namoota dhukkubfatan maal, anis akka nama tokkootti deemee deemee taniyyee akka rabbiin haadha kootii dhiisu, akka rabbiin haadha kootii qabriitti bal'isu, jannata isiidhaa kennuun barbaada, haadha kootiifan jiraataa ture, kanaaf ammas haadha kootiifan jiraadha jettee, wallaahi laazim na wajjiniin subii kanaan qorra kanaan kaatee na wajjiniin mustashfaa mucaa finnee ol galchinee, mucaan mana hakimii keessa jirti, fatuun immoo kunoo na bira jirti. Warri du'aayii kadhataafii turtan, du'aayii kadhataafii turtan, wallaahi du'aayiin keessan lafatti hin banne. Maaliif, jalqaba irratti ummanni kan yeroo Ijipti keessa jirtanu hundumti keessan iyyuu galatoomaa, ulfaadha. Wallaahi badaan isin dinqifadhe, badaan gara kootiin isin galateeffadhe. Dhuftanii mirkatti yaadattanii, dubartii abbaa manaa qabdutu iyyuu Fatihaa bira bulaa ture. Carraa qabdi Fatiyaan baay'ee baay'ee, suma dhugumaan isinitti hima. Takkaa an taaziyaa biyya kana keessatti argeera, namni akkasitti nama jajjabeessuudha. Mana namaa keessa inni kolfu as jala deeme eenyunni doomaan ilmi doomaa. Zift na eegi qoy siif xeengaa. Na warri kan yeroo keessa jirtan hedduu ulfaadhaa, galatoomaa. Wallaahi waan an isiniin jedhu hin qabu an. Awwaan isin narkatti gattanu se narkatti gatu jechuun bakka dhuftanii ilaallee akkuma miidiyaa irraan se'e lakkaa dubbiin akkanaa miti. Dhuftanii kan abbaa manaa manaa qabdutuyyuu, kan ilmoo manaa qabdutuyyuu dhuftee Fatihaa bira bulte. Carraa qabaachuudha kun. Wallaahi ixaa qabaachuudha. Fatiyaan badaa ixaa qabdi. Nama hedduutu dhufee bira bubbule, kan ilmoo mana kaa'ee, inni kaan ilmoo fudhatee Fatihaa wajjiniin saaloonii koorra itti dhaga'ama jedhee wajjin bulaa ture. Isinii galee, baay'ee galatoomaa, wallaahi ulfaadhaa. Jajjabeessitaniittu, du'aayis kadhattaniittuu fi du'aayin keessanis wanni hundiyyuu. Taqabbalameera jedha. Maaliif? Tokkoffaa Fatiyaan hin tasgabboofte, lammaffaa immoo du'aayin isin godhaafii turtan ta'abiin keessan lafatti hin banne. Galatoomaa, ulfaadhaa amma edaa dirasiitti jechuudha. Edaa halkan obboleettiin keenya tokko, keessattuu immoo obboleewwan keenya kutaa Harargee, walumaa galatti waanan isiniin jedhu hin qabu an. Wallaahi laazim, waanan isiniin jedhu tokko hin qabu an. Rabbumaan jazaa isiniif haa kafalu. Jazaakallahu khayran. Silas namni waan gaarii godhu Rabbiif jecha, borii isaatii jecha waa namaa godha. Dhuftanii bira dhaabattanii, kaardii mobaayilii isiitti guuttanii fi kaardii fudhattanii dhuftanii, bishaan baattanii dhuftanii, waan nyaatan waan dhugan gaafa sadaqaallee fiddanii ofii keessanii hojjettanii san qopheessine malee, waan godhamuu qabu gootanittu, waan godhamuu qabu ol gootanii, ulfaadhaa. Warri Kairoo keessa jirtanu, wallaahi an kana sana jedhee isinitti himuu hin danda'u. Jajjabeessitaniittu, Rabbiin galatoomaan isiniin jedha. Waan an isiniin jedhu jechan isinii dhabe an. Bakka isinumatu jajjabeessee jechuun danda'ama. Isinumatu dhufee bira taa'ee jajjabeesse, dhugaadha. Takka mana taate namni dubartiin ilmoo manatti dhiiftee, ilmoo manatti dhiiftee yookiin immoo ilmoo fudhattee mana taasisaan bultu. Amma hadha amma edaa dirasii wallaahi bira bulaa turtan. Isinis of beektu, anis argeera. Takkaa takkaa waan akkanaa argeen beeku. Takkaa kan yeroo keessatti seenaa jalqabaati. Saaloonii koo sana guutee kifilii keessa namni galee taa'uun yeroo jalqabaatiif jechuudha. Seenaa gadda biyya kanaa keessatti yeroo jalqabaatiif. Fatiyaa qofaa miti immoo. Fatiyaa qofaa miti immoo. Hundumayyuu ilmi namaa hin dhalataa, hin jiraataa, hin dhukkubfataa, hin du'a. Kana barree jiraachuu qabna. Hundi keessan immoo aadaa amma baratame kana utuu gandaan waliin qoodin, kutaadhaan waliin qoodin, akkasitti dhaqxanii nama haati, obboleessi, abbaan jala akiraa deeme jajjabeessuun bu'aa tokkoffaa hajarii qaba Rabbiin biratti, lammaffaa immoo bu'aa guddaa qaba. Innaa Fatiyaanii alhamdulillah haala gaarii keessa jirti, bareedduu si jirti, fatuu salaamataa jedhiiti addaan baana. Kan sagalee kee dhaga'uu barbaadu sin jira, akka tobsitee ilaaluu barbaadu jira, salaamataa jedhiiniiti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu ilmaan Oromoo? An nagaan qaba. Alhamdulillah, har'aan geenyee jirra. Yaa'u haadha koo akkuma beektanitti na jalaa duutee jirti. Rabbiin jannatal firdoosiin haa qananiisu. Isinis illeen du'aayii naa kadhaa. Akka du'aayii naa kadhataartanus nan beekaa. An waan jedhee ibsuu hin qabu. Mubaarak Musammaadhiif illee du'aayii godhaa. Atuu inni hin jiraanne lafarratti hafaa, biyya ormaatti silaa makiinaan na nyaatee du'ee hafaa. Na hanga dhumaatti maaliyyuu ta'uu, akkam ta'ullee siin gatu jedhee ofitti na qabee, kan kana caala dhufellee siin gatu, ati obboleettii kootii jedhee ofitti na qabee. Yaa haati koo dutee akkan sabrii hin qabne hin beeka. Rabbiin immoo danda'aadha. Sabrii naa kennee, isallee naa kennee, namoota hunda naa kennee jira. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Haadha tiyyaaf wanni isin kadhadhu. Yaa hun beektanii, Mubaarak Musammaa wajjin gabbahee waanin haadha tiyyaa hambifadhu se'ee gabbahee kadhadhe, waan baay'ee jedhame, rakkoo Waan hin akkasii qabu. kaasinati abshir. Innaa wanni sun hundi darbee jira. Waan haati koo haftu se'ee, yaa isiin bakka gaarii deemtee, Rabbiin raamataan nuuf haa cibsuu jedha. Haadha keenya Fatuu koo, haati kee haadha keenya hundaati. Gadda ummataas argiteetta, dhufanii si sabarsiisanii, si bira oolanii, si bira bulanii argiteetta. Saaloonii namarra buluun hin jabaata. Qorra kana keessa saaloonii keessa si wajjin bulaa turanii argiteetta ija keetiin jechuudha. Haati kee immoo haadha hunda namaati malee haadha kee qofaa miti. Si yaadeessu malee nuyi bisaadha, argiteetta akka haadha keenya taate atiyyuu argiteetta. Kanaaf waa'ee miidiyaa immoo wallaahi an gara kootiin baga inafti se'een, haadha kooti gadi ba'ee kadhadheette, baga kadhatte, hin gaabbita. Wanni nama gaabbisiisu tokko hin jiru. Maaliif namni haadha ofii hambifachuudhaaf waan barbaade godha. Ati waan barbaadde goote jirta. Waan haadha ofii hambifachuudhaaf godhamu hunda goote jirta. Sii galee kanaaf obboleewwan keenya wanni siin amma dhaammatte dhaamsa siin amma dhaammatte keessa haadha koo hambifadha seen gadi ba'ee iyyuu kadhattuu ta'e isiniin jette kun jecha jabaadha. Deebi'ee immoo bakka jirtanutti akka rabbiin sabrii ammallee naa kennu akka immoo haadha kootii rabbi makfiraa godhu du'aa naa kadhaa isiniin jette. Mee maal jettu? Hundumti keessan iyyuu bakkuma jirtanutti Rabbiin kadhaa fi akka Rabbiin haadha isii ija rahmataatiin laalu jannatal firdoosiin isaan qubachiisu fatiyaallee umrii dheeressee dhageessanii fatiyaallee umrii dheeressee akka Rabbiin nama haadha isii yaadate hadha qofa boo'anii dhiisuu utuu hin ta'in nama haadha isii yaadate halaala ofii hojjetate haadha ofiitii sadaqaa baasu, miskiina nyaachisu, miskiina yaalchisu. Isinii galee akkasiin taatu du'aa kadhaa fi fatihaadha. Akka ergasii deebitee miidiyaa irratti iyyitee miidiyaa irratti maal taatee tun taane akka rabbiin tokkoffaa akka rabbiin umurii isii dheeressu namni jiru waa danuu arga waa danuu gochuu danda'a. Seenaa jijjiira namni jiru. Akka rabbiin umurii isii dheeresse hangara kootiin wannan jedhu yaa rabbi haadha fatihaatii dhiisi qabrii isaaniitti ballesi jannatal firdoosii isaaniif kenni inni lammaffaan immoo fatihaa immoo umurii dheeressi du'aayii kooti kun rabbiin fatihaa immoo umurii dheeresse nama jiraatee hojjetatee haqa ofiirraa haadha ofii yaadatu boo'anii dhiisuu miti haadha si yaadatte Yaa Rabbi haadha kooti amma jirtutti jechuudha sagaddee soomtee yaa Rabbi haadha koo biyya duniyaa irratti utuun arguu hawwu addaan baane jannatal firdoositti wal nu agarsiisi. Bor gaafa galli koo geesse nama yaa haadha koo akkam jirta jedhee nagaadhaan wal gaafatu. Malee nama ati ilmoo kootii miti ati haadha kootii miti jedhee wal baqatu. Rabbi jaran taasisini. Haadha sii utuu dheebottuu jalaa aakiraa deeman immoo nama Rabbiin jannatal firdoosiin keessatti wal agarsiisee jara kiisu. Rabbi isi haa taasisu waannaan jireenya fatiyaadhaaf jireenya umrii dheeraan hawwa namni jiraate umrii yoo dheerate yoo haadha ofii jaallate namni sadaqaa baasaa sadaqatan jaariyaa masgiida ijaarsa yeroo jedhu masgiida fayyaa isaa ijaarsuu hin taane birrii 100 ta'u 200 ta'u quraana bitanii masgiida amma quraana bichisiiftee dheengadda wayii yeroo isiin biyya taasoftu naga'e gaafa sadaqaa sana quraana wayii bitaatii jetti masgiida bitameera quraanichi quraana meeqa bichisiifte? 10. Quraana 10 quraana 10 waan obboleessi isii isiidhaa ergerraa quraana 10 bichisiiftee masgiida galchiteetti maashaa Allah tabaarakallah argitanii kanatu faayidaa qaba. Boohuu waa tokko faayidaa qabu. Lafatti of rukutuun mataan dhaabachuun faayidaa tokko hin qabu. Kunoo akkuma fatihaa kana quraana bittee quraana 10 masgiidatti kennisiifteetti. Rabbiin immoo nama jiraatee maqaa haadha isiitiin baadiyyaa baadiyyaatti biirii qoccisiisee quraana kennisiisee masgiida ijaaramaa jiru keessa birrii tokkollee taatu buufatee haadha kooti du'aa naa kadhaa jedhee ilmoo saaliyaa rabbi isii haa godhu. Kana booddee faayiliin haadha isii cufamee jira. Hundumti keenya iyyuu warri haadha hin qabne faayiliin haadha keenyaa abbaa keenyaa cufamee jira. Aalii keenya jechuudha. Warri du'an faayiliin jalaa cufatanii mazgaba jalaa fudhatanii deemaniiru. Nu warri jirru hoo yoo jara yaadannee du'aayii kadhannee fi du'aayii kadhichiifnee fi tokkoffaa waan dirqama ilmoon tokko ba'uu qabu bahanneerra jechuudha akka amantaatti. Kanaaf obboleewwan keenya akka carraa ta'e warri viidiyoo kana dhaggeeffattan warri dhaggeeffataa jirtanus warri sichi dhuftanii dhaggeeffattanus amaanaa rabbii wannan isin jedhu haadha fatihaatiif haadha kootiifis akka rabbiin jannatal firdoositti wal nu agarsiisu akka rabbiin qubsuma jaraa caffee jannataa nuu taasisu du'aayiidhaan nun dagatinaa isiniin jennaa hunduma keessan isin jaallannaa galatoomaa ulfaadhaa warri waatsaappiidhaan mesenjeraan iimmoodhaan daareektii bilbiltanii sabarsiisinaan jettan daqiiqaa tokko biraa dhabamee hin beeku. Yoon ofii biraa dhabame haadha manaa kooti jirti. Bakkeedha immoo namni quxura hin qabu. Dhufee jajjabeessaa oolaa jira. Bulaa jiru. Wajjiniin bulaa jiru. Jajjabeessaniiru wallaahi. Kanaaf uummata kairoo keessa jiran keessattuu dubartoota akkasumas dhiironni jiru. Naa galateeffadhaa jazaakallaahu khayran naa jedhaanii galatoomaa ulfaadhaa yeroo gaarii naa qabaadhaa nagaatti warra fatiyaa fatiyaa akkamitti jirti jettaniif tokko tokkoon isinii deebisuu waanan dadhabeef kanaafan isinii fidee dhufe malee. Miidiyaarra ba'uun si ga'ee yookiin immoo miidiyaarra ba'uu barbaaddee miti. Akkasitti quba qabaadhaa, bareedduu jirti, abshiraa. Du'aa inaa kadhaa isin. Du'aa inaa kadhaa malee ani isinii jira. Qalbiin keessan hin cabu. Kan yeroo keessatti Arsii ta'e, Jimmaa ta'e, anfatayaan Jimmaan taatee miti. Otuma bakka biraa taate ofitti qabuun ni sun. Kan ammoo kan beeku dubartoota warra miidhamaniif miidhaan irra ga'e rakkatantu na beeka. Du'aa inaa kadhaa akka umriin koo dheeratee warra akka Fatiyaa kana ofitti qabee isin gammachiisuufi akka umriin koo naa dheeratu, akka Rabbiin fayyaa guutuu naa kennu du'aa'iidhaan akka nan dagannee beekkadhaa beekkadhaa. Warri na jaallatan afaanii qofatu hin ta'in, yaa Rabbi umrii isaa dheeressi, fayyaa isaa guutuu wajjin jedhaati du'aa'ii naa kadhaan siniin jedhaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. An Rabbiif jechan isin jaalladhaa. Du'aa'iin nun dagatinaa. Obbolaa keenya warri haati keessan isin jalaa akiraa deemtee jirtu, abbaan keessan aalii keessan akiraa deemee jiru yaadachuu hin dagatinaa. Du'aa'ii kadhadhaa fi kadhachiisaa fi Rabbiin obboleettii koo biyya ormaa keessa jirtu, dhugaa Rabbii dubbachuuf, biyya ormaa biyya alagaa keessa ta'anii of jijjiiruudha, maatii jijjiiruudha. Utuu walii gadi fiiganuu gadda dhagahuun hin jabaata. Rabbiin gadda keessan gammachuutti isiniif haa jijjiiru. Maatii keessan du'anii biyya akiraa deeman immoo isinis nama jiraatee saddaqatee jaras immoo jannatal firdoosiin keessatti wal argu Rabbiin isin haa taasisu isiniin jedha. Nagaatti naa oolaa, yeroo gaarii naa qabaadhaa.